achitti qubattu achumatti manni keessa lafa onaa si'ool keessadha abidda bara baraan addusee mana isaanii keessa nama meeqa qabatanii jirtu maal maaliin qabatanii jirtu tokko barumsa irratti tokko immoo barumsa lamaanuu barumsa sadaffaan immoo inni akka birrii qabeenya qaba gurbaan suni garuu kokkobii isaan fayyadamaa irra baay'anne kokkobii ijoollee isaatiin fayyadamaa nuti akka namoota shanii hundi isaaniitu kokkobii keenyaan fayyadamaa jiraan qarshii nuti argan inni argatu nuti arganna qabatanii jirtu qabanna abbaa kiyyaas haadha kiyya ammoo marsii nyaachisaniiru hin fidduu iddoo kana nuftuu fidanii war hin fidduu hin fidduu qabdanii fidduu isin ajajjeera isin amman deemtu warra achi jiran ijuu walii galtanii Burganama akka fiddan sira jajjiira maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amma xafurii mucaa kana jirtu beekati. Beek. Nama duwwaadha? Hin sobdu. Namuma? Duraanis tureera garuu irraa cabeera. Beeka inni? Inni tokko ture. Maqaan isaa? Inni bahe? Inni maqaan isaa yoo? Darbeera inni. Maqaan isaa beektaniis? Hin beektan. Warri jirtan hoo? Nuti tokko. Tokko maal jedhamtu? Tokko Haftaamuu jedhamna. Hafta. Seetan Haftaamuu hin qabdu hin sobdu. Seetan hiyyeetti hin sobdu. Dibaadha ta'u. Yessa. Yaa. Yaa nanaatti akkana attana isaa gurra. Yesuus. Ahaa. Meeqaan itti dagamamta mucaa kana? Toora lama. Meeqaan? Tikimtii meeqa dhasin? Qarshii meeqaan? Dhibba shaniif shantama akka inni maraatuuf. Akka inni barumsa argatuuf. Eeshee. Akka inni barumsa hin dandeenyeef. Har'a gaa sanumaa salphatan gaa. Hin salphattu gaa. Inni amma hojjaa dura mucaan kun barumsa isaa akkatti qilleensa irraa ari'a. Waaw! Waaw! Hin danda'a jechuudha. Hin danda'a. Sammuu isaa gadi feenee. Gadi irra. Haleluuyaa. Duraan cinqii isaa turre. Eeshee. Garuu osuma cinqii kana itti feenuu hojjechaa jiran ammas. Hin dhageenye inni. Hin dhageenye inni. Amma moo isin ari'achaa barata gaa. Isin gugguba. Amma isa ija isa baafun dura jechuu sodaanna. Isumayyuu Sodaanna. sodaachuu jalqabdanii. Sodaachuu jalqabne. Waaw! Amma jilbiifadheen jira mana koo keessatti. Waaw! Abiddan mana keessan sanatti erga gaa. Hin gubattu lafa olaatti hidhattanii. Hin baatamuu baatu keessa. Arraa kaasee jedhe. Lammaffaa lubbuu kanatti hin deebi'u. Arraa kaasee. Duraanuu gubanneerra hin deebinu. Lammuu nama kanarratti hin hojjetu. Sumni isaas irratti hojjechuu barbaada mucaa kana. Garuu baay'ee kan isaa irratti hojjechuu barbaada. Maatii isaa irratti, obboleewwan isaa irratti kan hojjechuu barbaadu baay'ee. Kan hojjetamanii jiru jiru. Arraa kaaftanii deemtu kaarraa. Irraa deemneerra. Eessuma isaarraas. Sumni biyya sireenaan hojjetu. Ilaamee dhaggeeffadhu. Eessuma isaarraas, abbaa isaarraas, haadha isaarraas, dabtara isaarraas, isarraas amma sina jajaa sagalee guddaadhaan si'a sadi caraan isaa keessa. Tokkodhaaf. Caraan maqaa Yesuus. Caraan maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ifadha. Maqaa Yesuusiin. Caraan keessa. Caraan maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyo. Baay'ee keessa hafuura sobaanana. Baay'ee keessa. Baay'ee maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Baay'ee gadis ka maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Caraan baay'ee. Ifadha maqaa Yesuusiin ilaati. Caraan baay'ee keessa. Tokkodhaaf. Isaanuma. Baay'ee maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuus Kiristoos. Tokko tafe amma sina jajaa sagalee guddaan si'a tokko duwwaa dhaali keessa.
Raja fi kai doktor da abu. Harkatti qabaasin hin gumna fayyi bilisa. Keessaan goojam. Baatamuun baatuma keessa maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyootiin. Maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyootiin. Isa hojii keessan diiguuf dhufeen isas maatii isaarraas sammuu isaarraa bara isaarraa ammaa jalqabaa xaraana si'a nama keessaa iyyabbaa. Tokkodhaaf baay'ee maqaa Yesuusiin baay'ee maqaa Yesuus Kiristoosiin. Kan jedhate maara kee fuudhi. Kan jedhe maqaa Yesuusiin ishee ajajjeera. Kan jedhi amma sittan himaa maqaa Yesuusiin caraadhi keessa sokkee saduma. Baay'ee kan Yesuus Kiristoosiin. Kai. Aizo, kottu. Nagaan siif haa ta'u. Nagaan siif haa ta'u. Nagaan siif haa ta'u. Ameen jedhe. Qaxxilaa Gooftaa Yesuus jedhe. Galanni siif haa ta'u. Hidhaa akka waan ittiif galatoomi. Cubbuu koo hundumaan ariisi. Anis si amanadheera. Diina koo narratti hin dhiisin. Narraa rukuti. Har'aa kaasee jireenya koo kan dhuunfatu si duwwaa ta'u. Anaaf dabtara koo, anaaf maatii koo bilisa baasi. Mo'icha naa kennu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Nagaan siif haa ta'u. Buleessa kanaaf jabeessaa kadhadhaa ishee. Mucaan kuni hin dibamaa. Waaqayyo biyya kana keessatti karaa mucaa kanaa hojii gurguddaa hojjeta. Maatii abbaa isaa jireenya isaarraa, qe'ee isaaniirraa, sanyii isaaniirraa karaa mucaa kana ijaabaa gooftaa. Barumsaanis, hojiidhaanis, tajaajilaanis Waaqayyo mucaa kana hin milkeessa.